If biraa fidannaan lubbuun na cinqamtee. Silaa abbaan kiyyallee natti fuudhuu dide. If biraa fidannaan lubbuun na cinqamte akkamiin taanee yaada ati maraatti jira huccuu takka lamaan jee biraa yaaduu jalqabe. Silaa jaarsa kana illee jaarsa kana illee rabbii isallee yaa rabbii. Boote manam reefu si dhiisee jaarsummaa deemu jirta haga ammaa. Abba bara yaadaan na jira abba bara yaadni. Yaanni kamaan sun akka jira intalallee dhiisee jette jaartii gara biraatii qaba jette. Kanallee nurraa cufi hin maraachise ati guyyaa hunda mee waan rabbii faa dhaggeeffadhu haa hadiisa faa. Abba bara hadiisa ni beekta gaafa fuudheen dhageeffadha hadiisa. Ee hayyee haa jennuuti amma mee maalirra jirti? Amma nu horii argeen jira horii 12 bakka takkatti sii bitooda qophaa'e. Horii abba qallee foon nyaanna. Waan horii 12 ka warra finnu kun kaan ka gaafa aruuza mana isaanii qabee. Intala dhiise naan jette horii sii bitee gammoojjii si geesse horii siifattaa siin jedhee. Abba bara isin intala dhiise hin beektanii isaa afaan faallaa karaa afaan faallaa isaa abbaa maaliif hin beekne intala dhiise wanti bara isin na ni kaana godhuu dinnaan dhiise isin hin jee bara intala hin dhiise miyyoo keessi koo maraatee jira. Miyyooma kalee ammuma kalee sadi heeru abbaa ijoollee zabana miyyoon kaleeta sadi heerumtee. Waan itti naan jette bara abbaa ni beekta waan itti naan jette laaluuf miyyoo ta'a illee eebbiteef jette yaada kee laaluuf malee hin bara jibbaa isiin qabu. Jibbaa isii eegan Jibbaa qabaanne. isiin qaban. Jibbaa isii eegan qabaanne. Ee amma qophoofteere fuudha. Amma itti qophii. Silaa abbumaatu waa hunda namaa guuta jennaan abbaan kiyya kun Waggaa abbaa afur ajaa'ibaa. waggaa afur biyya arabaa teette galtee ati ammallee narratti kufuu deemtaa bar namni waggaa afur biyya arabaa ta'e fooqii ijaaratee fooqii isaa san keessatti abbaa ofiitu of galchee firaasha irra ciibsa jennaan ati dhufteetuma itillee tiyyarraa ciisuu na dhogguu deemta. Abbaa achi si geesse achi si geesse achi booda immoo tiyyallee bas Maal waan hajjii itti maal na baate. geessite anatu gurroo tiyya gurguratee hajjii dhaqe maal hajjii sin na geesse. Abbaa gurroo ta'e wanti hin finne waraabessi hin finne. Waraabessa maaltu fixaa miti ani hajjillee ufumaa dhaqe hajjiin ati na geessitellee hin jirtu gaaf sanuyyuu na dheessite amma nu galteetumaan si qabanii si finnaan ufumaan nama akka keetii kanamaa qabaniyyuu si oduu achumatti dhiisan. Abba bar abbaa ati natti fuudhuun hedduu akkamiin ta'a abbaa ati natti fuudhe achi booda waan siyyate guutuu hin guutaa hin dalagallee ammallee sirriitti dalagee jechuudha inni akaafa. Amma buna akaaftaaree buna akaaftaa sitti. Yoo na fuute Ee. ni akaafa. Amma buna keenna kan hunda akaaftee waliin hin geettaa. Abba hin gartuu isa kana hin akaafaan siyyee buqqisee hin akaafa. Hayyee si laala. Hayyee. Bor amma dhaqiitii buna sana hundee 20 kaasisiiti. Abbaa beektaa ammaan tana ka gizee aadaa ta'e gizee buutan ta'u wayina baatii lama guutuu naman dalaysiiftanii miyyooleen. Gaafa gaafa Dhagee abbaa dhageeffadhu gaafa keessanii san hin dalaytanii miyyoolee hin dalaytu baatii takka guutuu nyaatanii miyyoolee gadi hin baasanii manaafuu gita laal hammaamaa gita gita hammaa manatti jalaa fuudhan takkatti nyaachisanii. Hammaamni maali? Dhageeffadhu mana shintibeeti jettanii shintibeetitti beektanii isin hanga jechuudha. Baatii lama baatii sadi guutuu hin dalaytan teettanii nyaatanii isinillee warri dhiiraa immoo ammaan tana akkanaan laaffadhu akka miyyoon sana jeeftu akkasiif booda akkasiin na laaffiftuuf akaafinaan jettanii abbaa. Mee hayyee kaa erga jette na kaaftullee Baaba, sitti baaba, fuuna. baaba, Amma nu qophoofne baaba. jedhi. Nu qophoofne waan maraa nu qophii. Amma mucoon eessa jirta naan jettu mucoon amma. Baaba beektanii miyyoo isaallee qilleensa irratti ni kaa'anii hiitan malee. Qilleensa irratti ni kaanaa hiitaniin akka biree. Ee ni ka'uma hiitan malee miyyoon ammaan tana jechuudha baatii lama booda dhufti. Nama ijaan hin argine akkamitti ni kaa'idhaan nama. Baaba viidiyoon hin dawwalaa fi suuraa isillee ni qabaatin ni agarsiisa. Mee suuraa isii sanuu fidee anillee ni laala. Suuraa isii fidi. Maal ijaarsa akkanaa jala kennu ijaarsa akkanaa kana dadhabne. Abba suuraa isii isin agarsiisa. Ijaarsa darbamaa kan agarsiisa. Yaa Rabbi nu baasati. Ijaarsa maqaan ijaarsa kana. Zabanaa tanaa dadhabe ani. An biyya Abbaa arabaa maal waggaa jettan afur wanni ergee fi ofii jijjiirames na jijjiira jedha kunuun ammas deebi'ee tan qabu na labsiisaa jira. Ijaarsa akkanaa fakkaata. Haa ijaarsa akkanaa kana. Abbaa bar miyyoon hin bareenne. Sana hedduun qaban beeku. Balaa. Maali kun ibboo akkatti ol harkisa? Si bilbilli teessan akka Nookiyaa tiyyaa sanitti tuttuqanii hin baaftu. Tana argisiiftuu alii wallaalte ibboo. Baaba bar jawwaala kiyyalee ni qarrabe baaba. Mee mee as qabi. Unoo ne gartani baaba uddoo isiisan. Mucooni ibboo tuni hindii jedhan sanii miti ibboo. Hindi baaba hindii miti. An akkamitti na shawwadda baran abbaa kee. Baaba Ganallee taatu waa miyyoon bar wallaalu. kabsaa wanti nyaatetti ruuza jedhan tokko ni beektani ka gaafa tokko taaziyaa eenyutti ruuza godhan tokko ni beektani ka maali jettani wanni Tunoo diin mucoo akkana. warra abbaa Abdallaa maaltu as keessa galcha? Akkamitti as keessa keette Isin tanoo? tana wallaaltan kaa bar gaafa biyyaatii Tun isiin toorra abbaa Abdallaati hin gaafa beeku. biyyaatii bar gaafa Tun biyyaatii. ta'in tun hindi tun toorra abbaa Abdallaati maa fidde as keessa intala namaa? Abbaa taan abbaa Abdallaa tana bar. An mucoo namaa maalumaaf fidde as keessa? Ollaadha abbaan Abdallaa kun oduu waan kana dhagaye nun dhiisu. Abbaa taan abbaa Abdallaa dhiisaa taan abbaa Abdallaa dhiisaati tanii na isinin jee laalaa isaa abbaa maali? Wai tanii na isinin jee laalaa. Mee qooyta fafaatu dhufte. Ibboo ija tiyya mootu maali? Sababa maal taatan ija teessanii wanti kun ija teessanii sababaa kiyyamee yoo jedhe jibachee taraa waliin loola. Qooyime inta addaa. Jaarsuma Ufillee kanaa fuudhetumaan akkatti uffannisee of kaaya as keessa. Baaba Tunoo minuu haati tana. Abdallaa maa as keessa gooti? Kogoo. Mucaan kun hin taane. Baaba minuu tanaa bar. La haati Abdallaa tunoo maa as keessaa gooti? Baaba. Sababa maaliif akkana Tun godhatu? haadha Abdallaati. Tun immoo mucoo rabbaa Baaba ammuma Khadiija. ammuma hindi jetta ammuma haadha Tun Abdallaa hindi. jetta. Tun haadha Abdallaati. Ani ja ani an amma hunoo mucoon an argelleen ta biraati. Ati sanatti fuudhi jettu ta biraati. Baaba miyyoo namti hin jee Itti tana. bilbilii mee Miyyoo namti mucoo hin jee mee afachuu miyyoo amma namti hin jee gurbaa tana kiyya. yoo na fuuti na Hayyee fuudhi yoo sitti na fuuti fuudha. na Hin fuudhi tana lolinillee bar. hin Inni lolinillee lola maaliif hin lola ati waggaa meeqaan Ooluti hayyee umrii mucoo san shantama. irratti bilbiliiti. Amma ni kaasi godhadhaa akkami dubbiin taatii jedhiini. Hayaa yoo siin siin jette ni kaasii goona waa hayaa siin hin jedhin. Callisi abbaa baaba callisi. Miyyoo ammaa cufattisi. Haloo akkami? Yaa bareedu tiyya. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaarsa tokkotu as jira eeta abbaan kiyya darba waan tokkotu as jira. Ni kana godhuu Malli diddeeti. hawaasa ture. Ammaan tani kaamini beekta qabaa waliin jenne san kaa. Ati immoo wanti sirraa barbaachisu ee jechuu qofa. Egaa ani kanaa godhaa jeeni dhaqaa ganda jeeni. Ee karaa eeguu gandi sii dawwaleetiin jaalattee siin jaal ee jaaladha jeeni. Naafati garuu hanga hojii jiraannu ni beektaami. Ee kanan didin kaate sanuu abbaa kiyya dirqittiin sanuu laalu dirqittiin jala kufeetiin akkanatti yanti jechuu jira. Laa yaa kee dhageeffadhu abbaan kiyya. Yaa Maal aluma mormaa ooltanii? Bara abbaa nagaan gaafachuu jira madaamiitii takkaa tantee jira. Abbaan kiyya beekte sanuu dirqi takkaa loluu jira jechuudha. Ati sanan didin kaate waan nan tinye wanti yaa bareedduuti. Jaalallee keetiin dhufuu qabachuu dadhabee jira. Yaadna kana jira. Hindi qannee akkana ittiin deemu jira laa rifeensa rifeensa jechuudha akka akka gaaraatti akka jechuudha. Hayyee hayyee Tulluutti ol kaatee. akkasitti haasa'iiti irraa fixi. Anilleen sabsabaan tokko na eeggata har'a dagaddeeyyu. Baaba deema Sabsabaa saniin deema haasa irraa fixadhu mucoo Laa bas. baaba deema deebi'a kaa deema deebi'a.